kun sagale bilisumma oromoti sagaleen bilisummaa oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloohertzii 1520 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9tti afaan oromoo fi afaan amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa oromooti. Babaaroo Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo nagaan keenya kan kabajaa fi ulfinnaa bakka jirtan cufatti sinaa dhaqqabu siin jechaa qophii galgala kanaaf qabne siin beeksifna. Qophii kana siin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan siin faana turan Waaqoon oliiti. Oduun jalqaba qophii keenyaa irratti isiniif dhiyaata. Odutti aansuun baha Oromiyaa godina Harargee bahaa Onnachinaaqsan keessa araddoonni yookiin gandoonni 36 bulchiinsa naannoo Somaaleetti akka citantu nutti himame jedhu jiraattonni. Kanarratti namoota lama dubbisnee jirra wal duraa duubaan isinii dhiyeessina. Hiriira 7 darbe magaalaa Adaamaatti gaggeeffame walqabatee walitti bu'iinsa uumameen lammiileen Oromoo hedduun miidhamanii gariinis wareegamaniiru. Kanneen madaa'anii hospitaala Adaamaatti argamanii fi doktoroota TV'n OYN'n qaamaan argamuun dubbisee jira. Gabaasaa OYN'n irraa arganne kana kutaa jalqabaa isaa xumura qophii keenyaa irratti isinii dhiyeessina. Hundumaa hanga xumura qophii keenyaatti nu faana buun hordofaa isiniin jecha oduudhaaf Jaal Ayyaantu Bulchaa. Irra deebi'uudhaan Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo.